Arsii aanaa Roobeetti humnoonni mootummaa qeerroowwan baay'inni isaanii torba ta'an mana baasuun haala suukanneessaan ajjeesuu jiraattonni OMN itti himan. Humnoonni mootummaa namoota yakkaa fi murtee seeraa tokko malee ajjeesuu akkasumas dhabamsiisutti jiru jedhamee jira. Wabiitti lafuun dabalatisaa qopheessee jira. Godina Arsii aanaa Roobee ganda Saddiiqaa Qarsaa iddoo ammaan lamaa jedhamutti onkoloolessa 10 bara 2024 jechuun jimaata darbe halkan mana jireenyaa isaaniitii baasuun haala suukkanneessaan humnoonni mootummaa ajjeesaniiru jedhan maddeen. Halkan naannoo sa'aatii 8 manaa baasanii erga ajjeesanii booda dargaggoota 4tti uffata waraanaa uffisuun miseensota waraana bilisummaa Oromoo ajjeesne jechuun magaalaa Saddiiqaa keessatti baasanii gatanii jedhu. Abdul Hamid Sheikh Abdul Jalil Hussein Maammaa Abdul Salaam Haji jiraattota ganda Saddiiqaa Qarsaa fi Misbaa Sheikh Mahamud jiraataa magaalaa Saddiiqaa warra ajjeefaman keessaa ta'uu jiraattota irraa dhageenye. Namoonni biroon 3 kanneen yeroo maqaan isaanii addan baane dhalootaan gandoota Indattoo Qarsoota Sibee ta'uu OMN itti himanii jiraattonni. Qeerroowwan ajjeefaman kunneen akka hin awwaalamne dhorkamuun hanga guyyaa kaleessaatti reeffi isaanii dirreerra turuu himan. Abdul Hamid Sheikh Abdul Jalil maatii isaa waliin kan jiraatu. Hussein Maammaa qonnaan bulaa ta'uu Abdul Salaam Hajii mana namaatti qacaramuun hojii qonnaan ofii fi maatii isaa kan jiraachisu. Misbaa Sheikh Mahamud magaalaa Saddiiqaatti mana foonii hojjetee jireenya isaa kan geggeeffatu ta'uu maddeen himaniiru. Sadeen yeroof maqaan isaanii addan baane immoo barattoota maatii isaanii waliin jiraatanidha jedhame. Namoonni biroon immoo bifa jumlaan jedhamuun humnoota mootummaan ukkaanfamuun bakki isaan geeffaman hin beekamne jedhame. Kamal Umar Abbaa Basir Abbaa Majid Abbaa Salaam Abbaa Majid Kamal Qaasoo Muhammad Haji Umarii fi Taajuddin Sheikh Muktar Sheikh Mahamud kan ilmi isaa ajjeefame kanneen humnoota mootummaan ukkaanfamanii as buuteen isaanii hin argamnedha. Dararaan humnoonni mootummaa uummata nagaa irratti jumlaan raawwatan suukkanneessaa ta'uu maddeen himaniiru. Hidhuun mana murtiitti dhiyeessuu dhiisuu jumlaa fi qeenxeen ajjeesuun gatuu dararaa qaamaaf xiinsammuu uummata irratti raawwachuun gochoota irra deddeebiin mul'atan ta'uu jiraattonni himanii jiru.